Flashaa. Gaaffii guyyaa dhumaa. Faata jibbiyaati. Waraabi. Gaaffii guyyaa dhumaa. Kasoo Mubaarak himu. Achi deemu. Jiru. Okay, filannoo keessa hin jirta? Jiru. Haadha Faatee. Mubaarak himu. Hamza. Gammee. Kamal ta'e. Kaffe. Badee kan mucaa keessa laal. Mucaa fatanaa kana tokko filachuun dirqama. Eenyu filata? Sodaa tokko malee. Kunoo argaa. Badee kan biyyarraa fide. Aan qoy qoy qoy. Naa firoo. Firoo qoy. Eenyu filata? Abbaan qoy firoo fatanaa jabaarra jirra. Tokko filachuun Eenyu filata? qoy. Tokko filachuun amma. Keessa laalii mucaa filate filadhoo kana qalbii itti hir'isite. Waan tokko Nama nama filatu tirarra yoo abbaa filatu abbaan jedhe. Tokkotti boru viidiyootti viidiyoo Eenyu mara? Achi dhaabbata. Abbaa barbaadee mara. Eenyu maramtaati? Dhaabbata as keessa abbaa tokkotti maramuu qabdi. Nama tokkotti maramti. Doktor ati keessa jirtaa? Filannoo keessa hin jiru. Kuni qalbiidha. Shari'aan zaayira jedhan. Tokkotti maramii Nyaati baate kan sadiin keessaa tokko barbaada arge. waa tokko musunnaan barbaachisu. Fuudhaa na jaalataa. Ani Musunnaan tokko barbaachisu. Jabaadhaa. Haadha Faatee ati mana barbaadde jechuudha. Gaarii bara. Haadha Faatee. Of walqabtanii dhaabatina. Dhalaale. Nama tokko. Kamii si wayya? Odeeffannoo kennee. Haadha Faatee. Aboonis. Number one kiss. Tokkos dabalamee jira. Dhibboota si kaa'ee. Abbaa abdiin dhufeera. Haati faatee hordofee jirti. Viidiyoon kun isin hin darbitu reedii. No, ready fi Filannoo filannoo akkuma barbaachisaadha. Filannoo keessa tokkotti dhaqii maradhuuti garaa kutannee teenya. Mucaan kiyyallee filannoo keessa galchitan malee. Jabaadha. Tokko. Filachiisaa jirra. Lama. Homaa hin filatinii jedhu. Ila ilmoo qabaa sun argite? Inni maa Ila ilmoo qabaa sun itti rarraate. Isuma ilmoo qabu. Ilmoo hojii jaalatu hin danda'amu. Ijoollee Qoy an filannoo keessa seensisa. Filannoo keessa seensisa. onneen daadhii. Yoo amma isin abbaa tokko tokko marattu as keessa nama miti. Tokko no nuga. Haadha haadha haadha. Abbaa barbaadetti maramuu dandeenya. Ee Tosaan barne. kan dhokate bar. Aboo mubaara kiyya si daisi. Aboo Abduu Seeba ila. Tosanii bar. Abduu Seeba ila. Gara dubaatti kana. Abduu Seeba ila laasa. Amma tokko. Eenyutti rarraate ati? Shabbaan Kunoo kottuu tokko maratee waan. Nama afurii. Takka. Filannoo tokko. Nama shanii kana keessaa kan jireenya kiyyeen fooyyessaa hin deemaniini naan deemaa ka'eetti filatta kun hunduu hin Goolii dha'uu deemu. Faayinaalii. Fatanaa jabaadha. Onneen dhaatu ila wanni isin beekuu qabdan nama isin har'a filatte booda harkarra kaatu dhungatu haraama isin nama isin qabatte garuu barbaadu liif irratti barbaadu manatti barbaadu akka fedhe hundi kee har'arraa qurxii barta jechuudha haadha faate qurxii kenna nu barsiisi nullee garaa nu kenna nama si iyya gadin amaanaa sitti kennadhe mucattiin gaafa of gaafataa deemachi bakka deem nu haabesite abboo qalbii nu dhaawate laa ilaaha illallah ee badeeka Banneerra kaa banneerra kaa. Dhaggeeffataa ila hundi keessa waan isin beeku qabdan har'a booda Nu gubatee har'a banneerra. booda namni Hamzaa malee isii tuqe yoo jiraate irratti duulaa jedhee jedhamu walaa mubaarak walaa rammee Wala abdii keessa kaasa. Sibiilatu ni isirraa gortu. Akka sheexaanatti si dheessiti. Waa bannee irra kaa jiran. Hamzaa filatte garuu walitti akkasitti gortee bara. Yes, Alallam. Yes. Yes, Hamza. Hamza. Abu Hamza. Aboo gadheen nu nyaatteerra yaa jamaa. Baasii dingi wataraa jira amma gammachuurra. An bishaan inni dhugaa raarii. Gadheen nu nyaatteera. Bakka Kana booda bifa kanaan ati baate ta'e iddoo isinin jedhan Nu raawwata. nama hundaa addatti isin sagantaan bifa kanaan raawwateera. raawwateera. Isin kana booda harka irra hin kaatinaa. Bira hin gulu. Luka irra hin kaatinaa. Bira hin geenye. Salaamata bicha bareetti karaa. Rippi silaa kun jedhi. Rammeen hin kalaafatame bar ana jedheetiin Wayne. harka ol qabee. Wayi rammee koo. Hamza ilaal Hamza. Bakka anaafis tokko qophaa'e diyaasbooraan qashtiin tokko. Si namni dagateetti neerumu dhaabattee tumaaf takkii haala. Maaloo jabaadhaati kottaa. Warra jala jirtan. Warri keereef natti bilbilaa turte adda. Biddeena nama qabinatti mokkorama. Jaartiin isaa reef na bilbilte bilbila kaasuu inni nagaa dhabeetiin naan jedhu. Dhugaa warri Ameerikaa keessaa, Kanaadaa keessaa, doktora keessaa, singilii Kaayiroo keessaa qabdan kana jabeeffadhaa. Singilii si qofa. Him him. Him singilii namni eegaa jira Kaayiroo. Hin kuftee adillee. Singilii Kaayiroo namni eegaa Kuftee ka amma amma kuftee. Aboo namni Kaayiroo keessa jiru hunduu singiliidha. Singilii osoo hin taane singiliidha. Namni Kaayiroo keessa jiru hundi isaa singiliidha kana ishee warra bira. Ana qofittiidha. Yeroo dhiyootti hundi keessanuu singilii. Yoo akkas taate mistira An garuu double singilii. Double singilii. baasii baasa. Wayne. Haati faaxee gudii nu goote dhugaa. Maal? Dhugaa rabbii waan waan hojjete. Dhufee miila isaa halluu. Naa iftaariif sarra. Bakka kanatti ayyarii sirra qabee jira ta'ee jira. Eenyu abbaa keetti na dhiibdee reefata. Ante? Jaffaru. Wayne. Taaptaap gochuusiif na baay'ee. Sofiyaa thank you for the Xaafii eessa jira jaallu? Gadi gadi nu nyaatte mu beeku. Gaafii. Yaa Rabbi yaa Allah haraami halaal illee walitti achee likke mucayyoon erga biyyaa baate. Maali wanni kun? Fitto. Maali? Maaliin? Atillee waliin hirmaataa akka baate. Fittoodha. Yaa. An jarri lama wal fakkaate. Daawwattoota keenya walii qabanii qabuudhaaf mucayyoo himaa yoo beektan. Hariiroon jara lamaan gidduu yeroo wallaallee bara. Ana jala seenaa laala. Waan rammee malkaa godhe viidiyoo ana jala seenaa laala. Olola diinaati. Olola diinaa miti kaleessa. Kana mokaan Ana na arrabsaa turtan miti kaleessa anas bira gara dhungadhe. haadha tokkootii waan obboleeyyan immoo akkam Godhe wal as bira fakkaatu dhungadhe ijoollee sirriitti adda qaqqabe baafachuu dadhabe. seenaa laala wallaahi. Jaluu. Tokko illee jira tokko illee jira kakeeffi godhatee deema. Kaayiroo ilaali. Jarri waan baay'ee. Itti fiidde harka bantee. Hunduu fuudhee haadhees kan karaa galchatanii garuu gabbara haala bareedaadhaan nu gabbaranii qalli walli maaltu nu galche nu gabbara bichaa barbaada. Tokkotti dhiirri 20 fuudhu. Yeroo kennaati. Dubartii takkatti dhiirri meeqaa fuudhe lakka ishee nama meeqa. Viidiyoo wayii jira, viidiyoo ajaa'ibaa jechuudha. Kan isin itti Iddoo mana maraatan. kaaniiti waanti mana kaan seenti. Laa ilaaha illallah. Artoomni qorsooma. Piresentiin guddaa warra Jimmaati. Viidiyoo kana bituu Moo? wallaahi viidiyoo wayii argame. Wallaahi wallaahi viidiyoo kana mobaayilii wajjin cabsaan. Kanaafuu gabbarri isin hafu dubartii. Qo'i na erga lama jammara. Yoo kana hin taane mana kanaan boo viidiyoon kun kontorbaandiidha. Maaliif argattaa? Kottu kottu dubbisa. Dubbisi wallahi. Kuna agartanii? Kuna la. Akkam jirtu jirtani naga keessanii. Akka bakki adda xiqqoo si saalfattee jirti. Komentii maal jala jirtan miira keessaa baabannaa tachu komentii banaa fi malee. Oye. Asii immoo reedii fi Abduseedha. A'uuzu. Anka jedhu Abduu Sebreetti jaatii goyammoo maal? Ila Abduu. Ha! Asitti immoo tamaamiin argitu. Diimina kiiloo lama nyaata. Diimina jechuudha dhaqaala keessa lasselee lasselee tamaam. Kunoo dila. Asii Abdii Muktaarii. Maal godhu nyaata? Asii Hamzaadha. Isaaqitti isinii kan keessaa amma Abdusee laala. Laa hawla walaa. Era Abdusee kas jedhisuudha. Foon ajjeesee seenaa gurraacha mana keessa. Laa ilaaha illallah. Keeppii bakka Laa ilaaha illallah. Booloo booloo booloo. Namicha nyaatanii natti qabda. Ajaa'iba ajaa'iba ajaa'iba. Asitti immoo Isaaqii doktor. Nyaata har'aa. Isaaqii murannaan beekuudhaaf ijoolleen mura. Maal gochaa jiru? Laawwan hin jiru. Kun abbaan barbaade waan abbaan barbaade ni. Kaleessa maalattanii achi jalatti firii mubaarak maan jedhini. Eenyu immoo kana kana jedhaa jiru. Ofirratti waan naqaasisina namni Oromoo irratti naqaa. Callumeedhaan. Oromoo waa isin irratti argaa callumeedhaan asiniin jedhi. Gorsa kun. Kaleessa maan jedhi na gaafattanii kaleessa. Qophii kaleessa gaafatan na gaafattanii. Na gaafattanii Oromoo waa isin irratti baraa dhiisaa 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 waan jedhu. Inni dubbisi uummata. Wayinii beebii koo. Adda baadhadhee mana keessa siin deemu. How are you guys? Waadaa waan si seene sana yaadatta? Yeroo tokko eegin jirtu maal waliin jenne? Jalqaba booleetti maal hin jedhe? Jalqaba arge keessa Sireerra. Yaa Rabbi gooftaa sayyee. Mubee jechuun nama waadaa guutuu fi nama waan jedhe galmaan gatu keessa faristi waan nama tokko jechuudha. Ayyee. Ani dhugaa rabbi maal akka ta'e isa ibsu hin beeku. Maal jedhaan waan jedhu natti diqqaata mubaarakiin jechuudha. Mubaarak waan fedhan waan fedha osoo abbaan fedhe waan fedhe jedhee an mubaarakiin irra hin kaayadhu jechuudha. Huma fedha iyyuu osoo ta'eeti jechuudha. Kanaafuu mubaarak haadhallee ta'ee borullee ta'ee anaaf abballee obboleessallee haadhallee waa hundallee jechuudha. Hundaa danda'a koo. Mana keessa Yaa baadhee bara siin deemu. fakkaata. Mana keessa baadhee siin deemu. Narra gaasiif bayaa kan akka kee hin jiru. Ay! Wayyoo wayyoo wayyoo. Dingilaan bargaaf duraati lafarra na gangalchite guyyaa san badde malee sila akka kallacha seera cabsaa bara. Wayyoo wayyoo. Waatti. Kottu kottu dhadhee uffata irratti ragaa baala kana. Kottu. Kottu haadha baatee kun. Haadha baatee amma dingilii gaafa Kuni dhagaya kun algaarra baafatee kan jettan kifilii kiyyaa fi ka Hamzaati. Ka reeddii ka mubee ammoo gaara. algammaan isaati iyyuu abboo faranjii nurra hin ciistu algaa san. Itti mul'inneetin itti mul'inneetin wanni itti mul'isiisin gahe. Achi achi ciimnaan dhumata. Agarsiifnu kottu haadha baatee. Isaa fi rammee gidduutti lolli ka'aa jira lolli guddaan. Lola guddaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu nagaa. faatii miti anaaf immoo nama haaraa miti. Haadha faatee jechuun obboleettii koo kanan baay'ee jaalladhu baay'ee kabajudha. Mungkin isin bohaarsuudha. Jaartii koo kanan jedhu 70 irra sila jiru. Deebi'ee immoo haadha faatee miti biyya kana keessatti anaaf haaraa miti nama mana kiyyatti irbaata affeeruu maal jechuun akkaataa miti akka carraa ta'e yoo saaliyaa saamii asirra jiraatte ragaa baatii Faayisaa Burii Faayisaa Burii Saaliyaa Saamii artistoota Rammee Malkaasas jira. Faayoo warras keessa jiran Abbabaa Dhugaasaa maal bisaan kennu namoonni jiran hundi jalaa hin beeku. Haga hin danda'uun artistoota Oromoo jechuun ana biratti sagalee uummata Oromoo jechuudha. Isinii galee an gara rakkinaan gore malee anis jaluma ta'uuf lakkaa. Yaani yoo weellisaa ta'e rakkoo biyya keessaa deemaa jiru sagaleen taanillee akkuma artistootaa artistoonni sagalee uummata Oromoo guutuuti. Kanatti namana sagalee uummata Oromoo guutuu gati jedhu isaanii nan jaalladhaanii kabaja guddaan qabaa fi kanaaf yeroo jarri muuziqaa tokko tokko baasanii haga hin dandeenye sappoortii nan godhaanii. Tokko tokko tapha tokko guutuu anatu irraa kabala. Hundi jalaayyuu beeku. Faayisaa Burii ijoolleen Dubaa jiran itti bee jennaan na firoonfatanii naa bilbilanii nama akkasiitiidhaan naan jedhanii gaafa koonsartii isaa biyya kana keessatti jalaa balleeffamu maal jedhu lubbuu haga lubbuuttan kenneefi Faayisaadha. Inni barbaadu an kanan godhe yoon jedhe nama of jajeen ta'a dhiisaati isa kana. Kanaaf haadha faatee miti shaashii yoo dhufte roosii yoo dhufte Hojii gaarii fi haadha firaa kan jaalala jedhu kana fakkeenya isaan godhatanii abbaan hundi barbaade isaanii bakka jiru yookiin yeroo keessa dhufe keessummaan akkasumatti wal kabajamee simatee wal keessummeeffama. jallatee Ana bira fi bareedduu hadha reef hin barree gaafa isin nan beeknesi waliin dabarte hundi namaatu warri Saaliyaa Saamii beektan ani Saaliyaa Saamii baay'ee gaafadhaa natti warri rakkoo uummata Isaakiin beektan kunoo Isaakiin gaafadhaa waan artistoota ajandaa jechuun irratti kabaja godhachuu guddaa qabu hin maaliif kabaja qabne qabu ajandaa gatii jarri weellisaniif qofatu waan hin taane ajandaa godhachuu yookiin immoo lafa weelluu kaawwanii jalaatiin biraa taa'ee deemu. dhaggeeffadhee boohee yookiin ittiin jaalladhee ittiin Kanaafuu utaalee yeroo osoo hin kana taane haadha humna faatee kana bidaansiin ajandaa jaalladhu godhachuu ittiin dallase yookiin maaliif miti garuu uummanni keenya maal maqaan isaa sagalee uummata Oromooti. sagalee ta'e namoonni Weellistoota Oromoo jechuun ana mana biratti banatanii kabaja waa'ee guddaa isaanii qabu. qofa ajandaa godhatanii irraa Sagalee haasa'aa uummata Oromooti haga danda'an tokko nama hidhama akka uummata biraa yookiin uummata warra Sudaan qabanii koo bashannanaaf yookiin mana tajjiidhiif yookiin immoo mana maaliitii miti kan jedhee baasan. Artistoonni Oromoo jalqabaa haga dhumaatti waa'ee saba jaraatu iyyan hundu waa'ee saba jaraatu dubbatanu. Haasaadhaan sirbaa jedhanii utaalla malee ergaa qaba hundi isaa. Sorgoof soogoo taati malee dubbiin ergaa qaba. Kanaaf ana biratti kabaja guddaa qabu hundi jalaayyuu. Hundi jalaa eenyu ija wal qixxaatiin ilaala. Akkuma gaafa Saaliyaadha. Nafisa Abdulhakimi. Fayyisaadha. Godhu ni yaadda godheen malee waan haaraa miti tokko. Inni lammaffaa immoo bashannanarra jiru yoo isin geessi nu deebisiiti. Yeroo jedhu caffaranus sirbanus taphatanus ilaaluu barbaannetan akka barbaadden. Yoo immoo hin taane yoo dhaqaa. Dhugaa kan kee jettee waan hawaasa keenya hin fayyadne waan dhaloota keenya hin fayyadne harka dhayuu yookaan ajandaa godhachuu irra waan hawaasa keenyaa fi dhaloota keenya fayyadaa rakkoo uummataa fi hawaa biyya keenya irratti dudubbanne haga waan faayidaa nuu hin qabne dhimma nama dhuunfaadhaa keessa seennee haasofnu dhimma nama dhuunfaadhaa keessa seennee kan haasa'uu dandeenyu gammachuu isaa yoo waliin qoodanne bakka inni rakkate yoo gargaarre bakka inni gammade yoo gammanne baay'ee nama gammachiisa nama kamiyyuu ta'e garuu yoo gara hin taanetti wal fudhannee ajandaa wal godhachuu eenyuyyuu mirga hin qabu. Maafi jarri kun gammadee gammachuu wal arge wajjin dabarfachaa jira malee waan tokko waan badduu hamtuu takka hin dalanne wannuma ajandaa isaan godhatanii fuudhii ni jira jedhee hin yaadu. Bilisaan kennadhaa. Yaada keessan bilisaan kennadhaa. Deebii ana isinii deebisa. Deebii nan barbaada. Yaada keessan bilisaan. Inni miti. Innis komentii waliin danda'u subhaanallah. Amiin, amiin, amiin. Galatoomii turtiin wajjin gootee fi mana Mubaarak guutummaa keessatti. Wallaahi miskiina. Daawwattoota, kabajamtoota daawwattoota, hordoftoota kiristaanaa naannoo namoonni waan karaa haaraa taatan gama maatii keenyatti dabalama warra dubbachaa laakii godhaa. Turtii waamicha gammachuu haadha baatee irratti obbo Gammachuu Gammaa nu godhe ariitii dassite yaada. Hayya. Okay, jechuudhaan neetwoorkii keessanillee kukkutaa isinii deebi'e. Galatoomaa isiniin jenna, turtii nu wajjin gootanii, turtii bareedaa maatiiwwan Mubaarak wajjin dabarsine. Isinillee carraa kana akka argattanii abdii qabnaa. Darajaa haati baay'ee argatte kana argachuudhaaf yaalaa. Uummata keenya, hinaaffaa dhiisaa. Hinaaffaa yoomiyyuu taanaan boolla namaaf qotti malee boollaa nama hin baaftu. Hinaaffaa kanatu tokkummaa keenya balleessee, gargar nu fageessee, diina waliin nu taasisee. Kanaafuu jenna, hinaaffaa faayidaa hin qabu. Sababni kun dilli akkanatti nama arrabsu utuu hinaaffaan jiraachuu baate, utuu jibbaan jiraachuu baate, utuu jaalalli jiraate, dhugaa dubbachuudhaaf waan nama gammachiisuu fi nama boonsuudha. Oromoon akkanatti gammadee tokko ta'ee obboleettii ofii simachuu fi gammachiisuudhaani. Kanaafuu wal qeequu, wal tuquu fi wal arrabsuu, wal tuffachuu dhiisaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaada keessa koo'itti jalatti nuuf kaaya.